hordoftoota keenya ani maqaan koo Sombo jiga kanan jedhamu hojjettuu misooma ganda sabbaa qadabbiyyeeti arraa maasii obbo abbabee raashaa keessatti latii buna haphisuudhaaf deemaa jirra. Akkam bultan obbo abbabee fayyaa keessa? Akkam bultan fayyaara akkam bultan fayyaara. Akkuma beellama keenya yeroo darbe sana gaashee abbabee waa'ee latii bunaa haphisuudhaaf beellama naa qabdanii turtanii har'a waa'ee isaan natti agarsiisuu dandeessu akkaataa itti latiin bunaa haphatu? Yee isiniin garsiisa ishii kunoo irran jira. Obbo Abbabee latii bunaa haphisuudhaan dura maaltu hojjetamuudha qaba? Qulqullaa'uu qaba. Buna jalatti ciramuu qaba. Kota boodatti haphisuu dandeenya. Akkuma nu ibsitan jalqaba nu ibsitanii kaatanii buna erga gamasnee booddee jala kotokkonnaa yala cirraa saaphaphuusaa irraa kaasna jettanii nu ibsitan. Yoo jala kotokkotuudha baannee yala ciruudha baannee aramaan jalatti yoo marge miidhaa hin geessisu jira. Akka kanaa furdatee bahuu hin danda'u. Hin rakkataa. Oomishas bareechee nuun kennu. Kanaafi hojii cidhaatii isaa bareechee eeguu qaba. Gaashee Abbabee waa'ee bunaa latii haphisuu jala ciruusaa aramaa aramuu kana hunda isaanii ibsitaniittu amma immoo meeshaan latii kana ittiin haphisnu maal maqaa isaanii nutti himuu dandeessu? Eeyyee maqasii kanaani buna qannamna buna qajeelchu isa kana. Amma meeshaa kanas qopheeffattaniittu latii bunaa kan ittiin haphistanii meeqa immoo irratti hanbistu akkamitti immoo haphistu? Isinillee lama sadii hanbisaa jettanii nuti marsitaniittu animmoo bunnisaa furdina badaa qabaa fi 4 hanbisuu nan barbaada. Hanbisaa gara kana nan hanbisa jala waan jala jiru isa irra keessa immoo nan kaasa. Baay'ee gaariidha. Yaada bareedaa nuu kaastanii obbo Abbabeen latii haphisuu kanarratti. Latii kana yeroo haphisnu 5-6 irratti hanbisuu qabna. Bunni isaa bareedaadha jettanii yaada bareedaa kaastanii gaashee Abbabee. Asirratti garuu 3-2 duwwaatti irratti hafuu qaba. Maaliif yoo jettanii oomisha gahaa nuu kennuu danda'a. Lammataan immoo nyaata illee akka inni wal hin saamne. Nuuf gargaara waan ta'eef inni 3 kan irratti hanbisnu yookaan 2 kan irratti hanbisnuu fi soorata lafa keessaa soorratu illee haala ga'aadhaan akka inni soorratee oomisha ga'aa nuu kennu isa kanaafi. Dallee danuu hanbisuun waan gaariinsaa amma immoo gorsa keessan erga dhagahee 2-3 hanbisee akkaataa inni hojjetamu immoo isin hin garsiisa. Asitti iddoon murru kunoo asitti tokko isa kana ala kana kaasuu qabna. Jarri kun 3 hafuu qaban erga isinii tamaarsiftanii asitti kana akkanatti hojjechuu qabna. Baay'ee bareeda gaashee Abbabee akkaataan latii ittiin haphistan latii bunaa kana baay'ee gaariidha. Kanaaf manneewwan hafan immoo akkuma jiraniin akka nuu xumurtaniin siniin jedha. Ta'u gorsa keessan erga dhagahee akka kanatti nan xumuradha. Baay'ee bareeda yaada bareedaa sinuu kaaftaniittu amma deebinee wal arginutti nagaan nuuf jira. Egaa daawwattoota keenya qabxiiwwan ijoo ta'anii latii bunaa ittiin haphisan keessaa tokko hundee bunaa jala ciruu
yookaan kotokkotu. Lammaffaan meeshaa latii bunaa sana itti naphisnu maqasii qopheeffachuu. Sadaffaan hundee bunaarra kan jiran sentimeetirri isaanii 30 kan ta'an adda baafachuu dheerinnisaa. Inni arfaffaan immoo kallattii sadaniin biqilaa sadi irratti hanbisnee isa kaan immoo maqasiidhaan irraa kaasuu. Egaa daawwattoota keenyaa hanqabxiiwwan jiran xumureera nu daawwattaniif galatoomu.